Abiraam Ruutaa achi deemii as deemii jechuudhaan yagilli yamangisti yagil yamangistedhe luqqeettuu ishii tilmaame jechuudha itti dhidhiitoftee itti furdatte itti bareedde. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan siniin jechaa baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesus Kiristoos ani singaye nugaye sinii jechuun jaaladha. Ayyaanni ayyaana gaarii, ayyaana miidhagaa, ayyaana gammachuu, ayyaana milkaa'inaa, ayyaana maalin siniin jedhare itti uffee jettan hin buuqottan siniidhaaf haa ta'u. Egaa akkuma siniin jedhu omtuu tokko sinitti hin dhagaamin. Ani baran biyya harabaa dura dhufu baay'ee keessi koo yeroo ayyaanni ga'e na waallala ture, na yaada ture, nan bu'aa ture jechuudha. Amma garuu dhiiseetoo jira jechuudha. Innaa ruutiyyeen gammachuu ruutiyyee egaa gammachuu keenyadha. Baay'ee jechuudha. Anis kanarraatidhaan kan ka'e warqii haan otoo na nafin dhufeetoo jira jechuudha. Tisinni kun iyyuu na rakkistee jirti maqaa Yesuusiitiin. Inni jechuudha egaa Ruutaan akka jettutti gara mana kiyyaatti deebi'uu nan barbaada. Yeroo darbanis waan baay'ee haasofnee ni qabna. Isa faanaas waan hundumayyuu immoo siniyyuu ni beektu. Wanti sinidhaanii halaa hin jiru. Isa kanaanis immoo yeroo nasii qabu xumuree gara magaalaa Finfinneetti deebi'uun barbaada. Yeroon deebi'us immoo lafa mucaan koo itti uumame, lafa mucaan koo itti gara naaf kennamutti dhufetti manuma koo sanatti deebi'a. Isa kanaaf immoo qulfii Abiraam irraa fudhachuu qaba. Isas immoo akka namni kamiyyuu akkana jeequ hin barbaadu. Yeroo darbe immoo Abeel faana wanta baay'ee haasawanii taasisuu barbaadaniitu jiru. Yoo jettu jechuudha kan isheen haasofteetoo jirtu. Haa ta'uyyuu malee egaa yeroo baay'ee hiriyoonni Abiraamii kan laatuuf Abiraamidha, kan mana kiraarraa kaffalu Abiraamidha natti fakkaate isa jalaa ba'uun barbaadanii akkuma ilmoolee isaanii jala kaachuu barbaadu. Inni kun ana biratti hin hojjetu, nagaadhaan jiraachuu barbaada, eenyuyyuu gara koo dhufee akkana jeequ hin barbaadu jettee jechuudha. Yaadni ishii kun gaariidha. Yeroon kana jedhu immoo isaanii biyya alaa deemuudhaaf jedhu nan dhiisa osoo hin taane inni immoo haalota tokkodhaan dheerateetu jira. Ammasitti garuu mana kiyyatti deebi'uu na barbaachisa jettu dubbattee jirti. Kana jechuun hordoftoota yeroo darbe maal akka isheen jette beektu guyyoota lamatu na hafee xumuraan jira jettee jechuudha. Amma immoo yeroon achi dheeratee jetteetoo jirti jechuudha. Kana jechuun Abiraamii fi Ruutaan iddoo tokkotti mucaa isaanii isa Abiraamin fakkaatu sana isa jajjaba sana guddifachuudhaaf jiru jechuudha. Mataan diina isaanii gadi garagala jechuudha. Mataan gaala diidduu ammayyuu gadi garagalu. Lafti ayyaana waggaadha. Habaara ishii gaala keessan diiguuf baatu jechuudha. Hin dhaa waan ta'eef siniin jechuun jaaladha gaa'ee. Anis maaliifan gammachuu Ruutaa hin ibsu. Anis baqa boruun ani gaala na dhaabbadha. Gaalli koomoo akkana jalaa tuttuqamu hin barbaadu jedhee shirri gud jedhee hojii madame achi kaayee dhufe jechuudha. Inni jechuudha na dhuga dubbachuudhaaf baay'ee tokkodhaan gammadeetu jira hani jechuudha. Maaliifi argitaniittu yeroo darbee gaafa inni mucaa kiyya fudhadheen deema jedhee tsiggeen immoo isaaniin araarsuudhaaf kaameraan duuballee kaameraa fuulduratti illee waan baay'ee akka haasawaa turte akkasina adda baatan hin barbaadu jetteetu turte. Foolii mucaallee maalummaa mucaallee akka inni baruudhaaf illee dhiisiti gadi ba'illee jetteenitu turte jechuudha. Ruutaadhaanii haala kanadhaan immoo Ruutaan immoo gaa'ee himatteetoo jirti jechuudha. Eenyuyyuu akka biraa hin geenye. Isaan booda Abiraamin dhufee jechuudha. Abiraam gaafa dhufee jedhu egaa'ee nagadi gaafatee booda baay'ee sitti bareedeetu jira. Amma immoo baay'ee tokkoon dabalaa dhufte. Baay'ee tokkodhaan sitti bareedaatoo jirta. Maalidha jennaani? Egaa kennaa waaqayyooti jette isheenis innis umarii maal otoo sirra hin jiraatiin akkasumatti dhaanii
kennuma waaqaatiin yeroo akkasumattiidhaan bareeddu baay'ee tokkodhaan namatti tola jedhanii bareedina ishii jajaatu jira jechuudha. Kana jechuun immoo gara jireenyaatti deebi'uudhaaf jechuudha. Ruutaa jechuun immoo nama gorfamaa, haadha gaarii, obboloota gaarii nama qabdudha. Gaa'elli ishee akka diigamu maatiin ishii tasayyuu hin barbaadan jechuudha. Egaa sana booda wanti nani si waameef wanta qomna gara tokkodhaa fi yeroo darbes immoo gara manaatti deebi'inaan jettee turte. Amma garuu gara manaatti hin deebi'a. Gara manaatti kan hin deebi'u immoo boruudha jetteeni jechuudha. Gasarraa kana jechuudha. Gaanii ani qorra keessa taa'us hin barbaanne sagalee garaagaraas qaba jechuudha. Nama viidiyoo waraabu kanumatti dhiisee amma bakka suutuma jedheen hojjedhaa suutuma jedheen guddadhaa yeroo itti ariifadhu immoo ni jira jedheenan jechuudha. Akkasiin immoo maa waan argite keessa maxxeettan nan beeka jechuudha. Keessuma makaasuu kaasiniin jedha Oromoota kiyya. Egaa sana irratti dhugaa itti jedheenii baay'ee tokko gammadee ofitti qabee kakadhu jedheenii harka rukuchiistee harka akka inni ishii rukutu yookiin immoo ishiin isa rukutu taasise jechuudha. Gidduu kana keessatti egaa dhugaadha jettee jechuudha. Sanarrattis egaa waan ishiin itti himtu tokko namni kam sababa keetiin dhufee akkana jeequ hin barbaadu. Nagaanan jiraachuu barbaada. Yeroon kana siin jedhu isan jalqabe biyya alaa hin dhiisu. Hanga inni dhufutti, hanga inni sirratutti. Garuu immoo achi dheerate jechuun inaafe jechuudha. Karaa biraatiin Oromoo siniif agartu siniin jechuun jaalladha. Egaa sana booddee isa alaa dhiisii innaa gammachuu tokko immoo namatti himte ganaamoo gadda biraa fiddaa jedheenii ture jechuudha. Inni jalqabayyuu yoo gammachuu ta'een dhaga'uu barbaada malee ani gadda taanaan dhaga'uu hin barbaadu kan jedhu ture jechuudha. Ishiinis immoo haala kanadhaan jechuudha. Gaa'ii gammachuu kana itti himteetoo jirti. Inni suuta jedhameetidha. Rakkoo tokkollee hin qabaatu. Har'asa kana haasa'uu qabna jedheenii. Sanaa booddee ani si'idhaa fi sapiraayisii yookiin immoo kennaan qabaa. Maatiin kee akkamittiin ishedhanii jennaani homaa garaadhuma isaanii duubadha. Garuu immoo annan deema waanan jedheefini jettee jechuudha. Erga kana ta'e immoo osoo gara manaa hin galiini kennaan si kennamu jira wanti siif qophaa'ee jira jedheeni ani kennaadhuma kamiyyuu hin barbaadu cal jedhee ol seenuudha kan inni ani fedhu jetteen jechuudha. Inni immoo wanta si qophaa'etu jira jedheeni. Yeroo dhuftee gara Finfinnee osoo gara manaan galiin gara bakkee sapiraayisii sanaa dhuftaa jedhee jechuudha. Kana jechuun yoo barbaaddes yeroo darbee manni keenya xumuramaatti jira. Yoo barbaaddes immoo bituuf hin danda'a jedhee dubbatee ture yookiin immoo isaadhaa jechuudha. Ariifachiisa birriin jiraannaan wanti hundumtiyyuu daqiiqaa keessatti wanta xumuramudha wanta ta'eef kanaanis gammachiisuu danda'a jechuudha. Inna baay'ee tokkoon jechuudha. Mucaan kos gara manaatti deebi'uutti jira. Mucaan achi hin beeku amma garuu ni beeka ni baara. Yeroo isaanitti jechaa turan jechuudha. Yerootti qalladaa turanidha. Ijoolleen illee gidduudhaan dhuftee isaaniidhaaf kennaa turte. Kennaa sanatti illee dhaabbatanii adannaqaa yookiin immoo kolfaadha kan turan jechuudha. Egaa boru dhufeen kennaa isiniif kenna jechaa ture. Ruutaan immoo egaa afaan qabattee dhaabbachaa turte. Kana jechuun mucaan kiyyaa yoo akkatti naa guddate sukkinaa jedha jechuudha. Natti fakkaate nama mararus jetteetoo jirti jechuudha. Isa kanadha hasiniin jechuun jaaladha. Yeroo anis immoo suma faanaan jiraadha miti jennaanii inni kuni wanta akkanaa hin barbaachisu waliin haasofnee jirra. Ati qolfii qofa natti kennite mana ni baataa jennaanii rakkoon hin jiraatu. Kutoota sadiitu jira wanta ta'eef kutaan tokko kan beebii, kutaan tokko kan kee, kutaan tokko immoo kan kootidha. Firaashuma bichaatu keessa jira wanta ta'eef jennaan hin fedhu jetteen jechuudha. Akkuma qaldiitti. Haa ta'uyyuu malee egaa waraqaa isaanii sirreeffatanii waan hunduma isaanii sirreeffatanii akka mucaa isaanii waliin guddifatan abdii fi amantii guddaadha kan qabnu jechuudha. Isa biraan immoo achi deemii bilbila keenatti kenniitee jechanii ture jechuudha. Yeroo kanatti achi deemtee jechuudha. Yeroo achi deemtutti jechuun bilbila ishee shakkitee bilbila kunaa kenni jechaanidha kaanii ishiin turte maal kaameraa maanimee situ fidee dhufee jennaaniin
achi deddeemte jechuudha. Inni luqqeettuu ishii ilaaluuf bareedina ishii ilaaluuf jechuudha. Bakka ammaa waan baay'ee haasa'aniitu jirus jechuudha. Egaa ani fatii yeroo kanatti nyaata qofa waliin nyaanna malee iddoo biraa yookiin immoo mana biraa hin dhaquhanii homaa tokkoyyuu jechaa ture jechuudha. Qaqalladaa ture jechuudha. Icciitii mataa isaanii egaa waa'ee gaala gidduu keessa jirus haasawaadha kan turan jechuudha. Kokkolfaa turanii eenyu faana ooltaa eenyu faana ta'aa turte maal jechaanii turte jechuudha. Warri inni faana ta'aa ture nutti ifa mitiire warra uteelaa warra qurxee nyaachuu bare warra akkasii faana ture jechuudha. Innaa kaleessa iyyuu maal akka ishiin gootu argite viidiyoo wayii argeen ture jechuudha kaleessana. Wanniidha jechuudha TikTok irrattidha. Fiinyaa mana hojjechiiste harka ishiitti qabattee jechuudha argitan itti ina yaadanii. Abbaa manaa kiyya abbaa manaa koo qaalii ela kennaa hundumayyuu fidee dhufeetoo jira. Fiinyaas harka kiyya guutee fideetoo jira jettee isa faana jechuudha. Qullaadhuma ishii jechuun hin danda'ama itti rarra'aa turte dhungachaa turte jechuudha. Na viidiyoodhaanii ani eessatti baddeen jechaa ture lakkaa ishiin jirti biyya alaa deemuuf jetteedhanii odeessanii turanii. Kanadha isiniin jechuun jaaladha. Maalmaaf baay'ee nama gammachiisa jechuudha. Egaa har'agaa kennaan ajaa'ibaa ruuttaadhaaf ni qophaa'a jechuudha. Waaqayyo adda isaan hin baasiin walitti sanaa deebisu. Buraanis immoo jechuudha kaleessa obboleetti Abrahaamii buziyyeedhaan baay'ee tokkodhaanii aarsaa ture jechuudha. Abrahaamidhaaf kan yaaddu ishiidha. Kanaafiyyuu immoo qubeellaa yookiin immoo waamicha waamuudhaaf jedhee jechuudha. Sana booda ishiin gaafa dhuftu Abrahaam waan akkasii taasisuudhaaf jira. Isa kanaafiyyuuti immoo jedheen maal jechuudha. Kan akkamittiin natti himtaa ani waan hundumayyuu sirreessaan jira ati ganaa kanaan natti haasoftaa. Kanaan natti haasa'uu hin qabdu sirreessi iddootti deebisu baannaan anii fi ati waliin dhiisnu jettee ni turte jechuudha. Innaa isa kana isiniin jechuun jaaladhaayi. Bakka kaayii ayyaanni gaarii ayyaana bareedaa isiniidhaaf haa ta'u isiniin jechuun jaaladhaayi. Kanaafi Ameerikaa deemuun biyya alaa deemuun homaa tokko hin jiru. Abrahaam illee otoo akka yaadaa ta'eera ta'ee ani yoona silaa qaatanii London gala jedhee ture jechuudha. Egaa isa kanadha Waaqayyoo walitti sanaa deebisuu diina gidduu isaaniitti haa baasu isiniin jechuun jaaladha. Isini immoo jechuudha dhugaa dubbachuudhaa fi warri Qeddoo TV ilaaltanii dhugaan isiniin jedhe cubbuu isinitti haa ta'u. Sababni isaayyuu akkana namni gaafa online irratti argamee gaafa shoora gurguddaa taphatee akkasittidhaan ni guddata jechuudha. Ani immoo wifi maleedha. Wifi fagaadheenii fayyadama isiniin jedhe isinitti himadheetu jira seenaa koo. Har'a isinitti himadha guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoos waan ta'eef misiraachuu wayinaa ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Garaa naa laafuu dandeessu waan ta'eef isiniin jedheen jechuudha. Warri ilaaltan nama 400 taatan nama 500 taatan maal qaba ilaaltaniitu yoo laayikii gootan dhugaa Yesuus ani viidiyoo nama tokko ilaaleera taanaan koomentii barreessuu dhiisa malee laayikii gochuun dhiisu dhugaa Rabbi jechuudha isiniif hin kafadha dhugaa Waaqayyoo. Innaa kana jechuun immoo ani waan akka waan nama biraatti sheerii godheetti yaada jechuudha. Inni ilaaltu miti inni dhaggeeffattu miti subscribeis naa godha laayikis naa godhaati. Namoota biraadhaan naagaa isiniin jechuun jaaladha. Dhugaa akka seenaatti yeroo kana odeessuu hin danda'a waan ta'eef. Maaliif ijoolleen baay'een jechuudha akkaataa isaan ittiin guddatan nan arga jechuudha. Maaliif kallattiilee garaagaraadhaan laayifii galuudhaan bakka harkaa qabu waan ta'eef waa'ee fi namaa illee maatiin haa ta'e jechuudhaan kallattii garaagaraan shoora taphachuudhaan yeroo isaan daqiiqaa keessatti guddatan ni jiru jechuudha. Kanaafiyyuu immoo anas na guddisaan isiniin jechuu jaaladha. Oduu isinitti dheeresseetu jira. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Ayyaana badhaadhinaa isiniif haa ta'u. Gammadaati, burraaqaati, hola isiniin jechuun jaaladha. Egaa baga geessan dhageessaniitu.